Kan feetu maalinni maalinni kan feetu maalinni maalinni kan feetu maalinni maalinni kan feetu maalinni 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 maalinni. Humna koo beekumsa koon jedhu dandeettii siif kuusadhu onnee koo guutuun tattaafadha qaawwa mana keef dhaabadha hin dhamsu dibata ijoollummaa siin ta'a hojjetaa manamaa. Hin dhamsu dibata ijoollummaa siin ta'a hojjetaa manamaa. Humna koo beekumsa koo jedhu dandeettii koo siif kuusadhu onnee koo guutuun tattaafadha qaawwa mana keef dhaabadha hin dhamsu dibata ijoollummaa siin ta'a hojjetaa manamaa. Hin dhamsu dibata ijoollummaa siin ta'a hojjetaa manamaa. Dadhabbii koo keessaa ergatti mul'atte natu jaasii ba'aa an jireenya argate jette. Afaan sodaadharee diina kiyya sokokkee miilasaa kana dura darbee sagalee isaatti wanta qosa. Dadhabbii koo keessaa ergatti mul'atte natu jaasii ba'aa an jireenya argate naan jette. Afaan sodaadharee diina kiyya sokokkee miilasaa kana dura darbee sagalee isaatti wanta qosa. Tabjaa miti kan abdii muraasa fira gooftaa Yesuus kan dhiigaa wal keessa kookee gunuunfadhee manii kottan fiigaa ati sabbaa kooti dhangootu dabeessa. Dhugaa koollee dubbii kennaaf cimsa kan kee ta'uu narraa boruyyuu na boonsa. Lolaan odeessuu jireenya naaf galee fooniif dhiigaa miti hafuuricha malee. Maqaa baduudhaanii maqaa toluudhaanii hojii isaan hojjedha inni baa'u narra jira gooftaa. Isaan fuudhee ba'ee gaafatee kaakusaa ammaan iddoon ga'uutti gabin jedhu gooftaan na milkeessa. Maqaa baduudhaanii maqaa toluudhaanii hojii isaan hojjedha inni baa'u narra jira gooftaa. Isaan fuudhee ba'ee gaafatee kaakusaa ammaan iddoon ga'uutti gabin jedhu gooftaan na milkeessa. Dadhabaa ta'uyyuu gooftaan humna kooti ani san tilmaamu dandeettii namaati ittan tarkaanfadha dukkanaaf dhoqqeessa humni kan koo miti jirabbaan gargaarsa. Lafeef dhugaa koollee dubbii kennaaf cimsa kan kee ta'uu narraa boriyyoo na boonsa. Lolaan odeessuu jireenya naaf galee fooniif dhiigaa miti hafuuricha malee. Humna koo beekumsa koon jedhu dandeettii siif kuusadhu onnee koo guutuun tattaafadha qaawwa mana keef dhaabadha hin dhamsu dibata ijoollummaa siin ta'a hojjetaa manamaa. Hin dhamsu dibata ijoollummaa siin ta'a hojjetaa manamaa. Humna koo beekumsa koo jedhu dandeettii koo siif kuusadhu onnee koo guutuun tattaafadha qaawwa mana keef dhaabadha. Hin dhaamsu dibata ijoollummaa si ta'a hojjetaa amanamaa. Hin dhaamsu dibata ijoollummaa si ta'a hojjetaa amanamaa. Jechuusa nan baay'isa sagaalee galaata koo nan dhageessisa onnee kootti naa cabee jaalallisa kan koo beekamtiin isaa waan hundisa. Jechuusa nan baay'isa sagaalee galaata koo nan dhageessisa onnee kootti naa cabee jaalallisa kan koo beekamtiin isaa waan hundisa. Eenyummaa yommuu dhabe gaafan ofiin beekin gonka hubadhe isaan na wajjin jiraadhe ani hin qabu waan bukkee qabu gooftaa Yesuus anaaf ija waan hundumaa kootitti nan hojjeta. Eenyummaa yommuu dhabe gaafan ofiin beekin gonka hubadhe isaan na wajjin jiraadhe ani hin qabu waan bukkee qabu. Gooftaa Yesuus anaaf ija waan hundumaa kootitti nan hojjeta. Jechuusa nan baay'isa sagaalee galaata koo nan dhageessisa. Onnee kootti naa cabee jaalallisa kan koo beekamtiin isaa waan hundisa. Jechuusa nan baay'isa sagaalee galaata koo nan dhageessisa. Onnee kootti naa cabee jaalallisa kan koo beekamtiin isaa waan hundisa. Lafa namni yaadu lafa namni ilaalus miti kophaadhumaa miila ciisate namoota biraa iddoo kan dhaban warri gadaa damoo qabu waaqayyoon biraa iddoo qabu. Lafa namni yaadu lafa namni ilaalus miti kophaadhumaa miila ciisate namoota biraa iddoo kan dhaban. Warri gadaa damoo qabu waaqayyoon biraa iddoo qabu. Ofiirratti argee tan dubbadha ilaalchi kan saafaan namadha. Ofiirratti argee tan dubbadha ilaalchi kan saafaan namadha. Sindaan dhabee naan hin jenne beelisi dhufee naan hin jenne intaatu deemi naan hin jenne. Gooftaan naanii naan hin jenne sindaan dhabee naan hin jenne beelisi dhufee naan hin jenne intaatu deemi naan hin jenne gooftaan naanii naan hin jenne. Saatayii yaadee waan hambaasu darbaa tarree qulqulloota na dhaabee Yesuus hanqama dadhabaa. Kan saataa yaadee yaadee waan baasu dhabaa. Tarree qulqulloota na dhaabee Yesuus nama dadhabaa. Morkiidhaaf miti waan dhaabee jira kanan faarfadhu. Utumni gara koo hin taane ta'ee silaa jiraadhu. Sichi nama taatu wayitti galtu jedhee kan haalli dubbatee. Abdiin kutatamaa namummaa kootu ani isaan gabbatee. Morkiidhaaf miti waan naagalee jira kanan faarfadhu. Utuunni gara koo hin taane ta'ee silaa jiraatu. Sichi nama taatu wayitti hin galtu jedhee kan haalli dubbatee. Abdiin kutatamaa namummaa kootu ani isaan gabbatee. Sindaa dhabee naani hin jenne beenu sannafee naani hin jenne intaatu deemi naani hin jenne gooftana naani naani hin jenne sindaa dhabee naani hin jenne beenu sannafee naani hin jenne intaatu deemi naani hin jenne gooftana naani naani hin jenne sindaa dhabee naani hin jenne beenu sannafee naani hin jenne. Intaatu deemi naani hin jenne gooftana naani naani hin jenne sindaa dhabee naani hin jenne beenu sirreessee naani hin jenne intaatu deemi naani hin jenne gooftana naani naani hin jenne naani hin jenne naani hin jenne naani hin jenne naani hin jenne.